Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karaa TikTok kanaan neetwoorkiin hin jiru moo akkami laata? Hedduu nama yaachisullee kana maaliif jennaan kun save godhee lafatti hambisaa. Kun ammoo haguma kun save godhullee save hin godhu beektaa rakkoonsaa. Meen ilaalame. Akkamirra akka jiru meen ilaalla. Naa obsitan ayyoo warra Feesbuukaa. Okay. خلاص. Ajaa'iba rabbi banee ture akkamitti akka deebise hin beekne. Asumatti haasa'e ganda sanirraa dhiisii jira. Akhi ganda san dhiisuu ta'a. Hanqata akka barachitti. Habiibii kiyya Miftaah. Insha Allahu ta'ala mee waan tokko tokko mee rabbi jeen dabarsa. Insha Allah. Woman dabarsa jeetan dhufelleedha. Mee insha Allah neetworkiin akka waan rakkisaa jiru na fakkaata gama kanaanii. Yoo rakkises kalas neetworkii feesbuukaatii wanta neetworkii tiktokii wajjin rakkannu yoo kamii jaawuuf taate haa gad lakkisu tiktokni jecha. Yoo kan mijjooyneef taate mirga mataa isaati jenne dhiifama kennineef. Marhaban bikum Haji Ustaaz Tuji kan dhugaan fayyuma alhamdulillah mirqaana jira galata rabbiiti. La asillee fidu jira amma asiinillee dalagu jira kara TikTok kanaanillee kara lachuutiinuu dalagu jira. Hanga gaagartee obboleeyyan keenya waliin nu qabaman eegganna immoo waliin nu qabamaamee wahiifuu jechuudha. Waa'ee Ramadaanaatii wajjin wal qabatee Ramadaanatu as deemaa jira. Ramadaana ji'a kabajaatu as deemaa jira. Ji'a ulfinaatu as deemaa jira. Ji'a jaalalaatu as deemaa jira. Ji'a gabbartii Rabbiitu as deemaa jira. Ji'a dhiifamaatu as deemaa jira. Ji'a waan tolaa ta'e cufa walitti qabatee deemutu deema dhufaa jira jecha. Isin galee ji'a silaa wanni khayriidha taate cufti isii takka immoo aglabni isiidhaa keessatti walitti qabame. Ji'a silaa arkaanul islaami khamsatun jedhan khamsaan san guutuun keessa walitti qabamte jecha. Sammuu Ramadaanaa fi hajjii qofatu irraa hafa, hajjiin sanillee umraan bakka buusi. San bira waan achi dabre immoo waa hunda gartee keessatti dalaguu dandeessu ji'a ajaa'ibaati jecha. Ji'a kabajamaa as deemaa jiru kana nuti ummanni muslimaa maaliin isa simannu gaariidha? Maaliin yoo isa simanne bareeda laata? Jawwaala jijjiiranna akkam jettan? Mobaayila haaree bitannaa laata? Maaliif jennaan iPhone ammaan tan use godhu jirru kun iPhone 12 Pro yoo ta'u taate 13 jijjiirranna moo, 13 Pro yoo ta'e 14 jijjiirranna moo, 14 yoo ta'e 14 Pro jijjiirranna moo, mobaayilli ammaan tana qabnu kun Samsung A minaamini fuunee Samsung kana gartee iPhone hin dhoyna moo, maaltu nurraa eeggama laata? Si galee? Maaliif jennaan namni hedduun tokko waan silaa ruuxiidhaan itti qophaa'uu qabnu dogongorreetitti ruuxii dhiifnee qaamaan itti qophooynu. Waan silaa qaamaan itti qophaa'uu dhiifnu immoo itti qophaa'uu qabnu immoo qaama dhiifnee ruuxiidhaan qophooyna. Fakkeenyaaf namni keenya maalitti amana beektaa? Fatanaa kilaasiidhaa, fatanaa barnootaa ka kilaasirraa taa'ee isa eeggatu du'aa'iin ajabeessa je'eetitti du'aa'iin dalage je'ee eeggataa beeki. Du'aa'ii yoom godhata? Fatanaa dura godhata. Maaliif? Fatanaa du'aa'ii saniin dalaguudhaaf maqaa jedhuun jecha. Silaa immoo akki seeraa akkamii jennaan kama du'aa'ii godhatu du'aa'ii san cinaadhaan hojiinis dirqama tahaa ture beeki, sirriitti itti cichuu qabdu turte xinaatii jecha qo'annaa. Qo'annaa san dantaa dhabeetitii du'aa'iin naa jabaadhaa jee namatti himata. Yeroo fatanaan kilaasiidhaa jiru. Yeroon akka Ramadaanaatu hin geesse. Silaa qalbiidhaan qophaa'uu qabanii, silaa namaan bar du'aa'ii nu godhamee akka Ramadaana kana gartee Rabbi haala bareedan ittiin nu gahu. Wanni guddaan du'aa'ii dharee asirra sii galee waan qalbiidhaan wal qaba ture dubbiin. Akka Rabbi qalbii nu xaliileessu du'aa'ii nu godhaa jeekatti himachuu qabu. Ta du'aa'ii san moggatti dhiisee wanni guddaan inni hafarsu maali jennaan, Ramadaanni geenyaan maali beeytanii? Waan akka gartee waan akka nyaatanii, waan akka dhuganii, waan akka gartee ittiin boqonneeffatanii, waan akkasii saniin gartee busy if godha jecha. So wanni akkanaa kun akkamitti ilaalamu waan jedhu. Wanni guddaan akka hawaasatti nuti hubatuu qabnu, shari'aan Islaamaa shari'aa gartee monokseetii miti. Monoksee jechuun nama gartee raahiboota jedhaniin, warra Rabbiif if kannee duniyaa tanarraa dantaan qabne. Shari'aan Islaamaa akkasitti amantu beeka. Shari'aan Islaamaa monoksummaatti amantu. Waa hunda gartee itti dhiisanii guutuu guututti cal'isaniituma Rabbi qofa gabbaru wanni jaan san hin jirtu jecha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala Qur'aana isaa keessatti "ولا تنس نصيبك من الدنيا" waan jedhu akka gartee seenaa himiinsattis, akka gartee namaaf gorsa tahuttis ikkinni dhufe jecha. Qooda duniyaa tanarraa qabdu, ati qoodni duniyaa tana gubbatti qabdu maali? Ilma Muslimaa taatee, nama Rabbitti amane taatee, haatee harka namaa eeguun sirriidhaa miti jecha. Rabbi fayyaa sii kennee harka namaa eeguun sirrii miti jecha isinii galee. So kanaaf obboleeyyan kiyyaa, obboleessa kiyya, obboleettii tiyyaa, wanni guddaan ati sirraa eegamu maali jettee gaafeef duuba deebitee ilaaltu, akka Muslimaatti Ramadaana kanaaf qophaa'uun dirqama tahaa. Dirqama kana irratti hubachuun laazima jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wanni gurguddaan namarraa eegamu maali laata? Wanni gurguddaan namarraa eegamu maali laata? Ramadaanaa wajjin wal qabatee. Ramadaanaa wajjin wal qabatee culamaa'iin Islaamaa waan namni Muslimaa hedduun dalaguu qabu tarreessanii lafa kaayan. Waan silaa isaan ummanni Muslimaa dalaguudha qaban jedhanii tarreessanii lafa kaayan keessaa kan jalqabaa maali? Ilmi namaa qalbiidhaan qophaa'uu qabaa jedhan. Qalbiidhaan qophaa'uu qaba. Qalbiin qophaa'uu yeroo jennu kana, qalbii tana akkamii qopheessan laata? Qalbii keetti qopheessan akkuma namni gaafa keessumma dhufuudhaa deema ja'an mana dhiqee xaharee qulqulleessutti, qalbii isaatis zunuubarraa, diliiree adda addaatirraa tawbaa tawbatee, gama Rabbii isaa deebi'ee araarama gaafatee akkasittiif qulqulleessa qalbii isaa. Takkaffaa qalbii isaa kana gama tawbaa deebi'uudhaatii ni jenne. Ammoo Rabbiin Qur'aana keessatti maal ja'a waan tawbaatii wajjin wal qabatee? "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم." Rabbiin keessan diliilee hunda araaramaa gooftaa ta'e waan tahee jecha, isinirraa wanni eeggamu yaa Rabbi naa araarami jechuu qofaatiti. Haga feetan balleeysitan, balleeysa keessan san qofa laalinaadha, rahmata Rabbii keessanii kana daawwadhaadha, Rabbitti koottaa jee Rabbiin. Yaa warra lubbuu fiti daangadhaa dabre, maaliin? Diliidhaan je. "لا تقنطوا من رحمة الله", rifannoota Rabbiitirraa, rahmata Rabbiitirraa garaan muratinaadha je. "إن الله ربي يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم." Dilii namaa hunda Rabbiin ni araarama. "إنه" Rabbiin "هو الغفور الرحيم", isa araaramaa ta'e, isa namaaf rifataa ta'e, isa namaaf tola oolaa ta'e sani gooftaan. Okay. Rabbii tola nuu oolu, Rabbii nuu rifatu, Rabbii nuuf araaramu qabna jecha. Rabbii sii araaramu osoo qabdu, Rabbii siif dhiifama godhu osoo qabdu, Rabbii ati meeshaa fudhattee, ruuza bitattee, sinqii qabattee itti dheeyxu miti laa. Rabbii ati harkuma qofa ol balliftee yaa Rabbi jettee qalbii qulqulluudhaan jennaan, qalbii teessan hin dilii sanitti hin deebi'uu murteeffattee, shuuf, dilitti hin deebi'uu murteeffattee, ta dabarteerraa sheenoytee sii galte, waan itti jiru san guutu guututti lakkifnaan sii gale, Rabbii hojii waan jiru faayila kee fixattee beekeeti. Waan itti jirtu ni lakkifta, ittiin deebi'uu murteeffatta, itti irraa sheenoyta, dhiifama Rabbii kee gaafatta, yaa Rabbii kiyya naa araarame jettee Rabbii gaafatta. Hagasuma Rabbii wajjin waan jirtu fixatte. Ilma namaatii wajjin dilii waliin balleessite. Ilma namaatii wajjin kan waliin balleessite immoo ilmuma namaa san bira dheettaan. Zamana keenya kana keessatti namuu walumaan argaa jirra. Namuutu daangadhaa dabruu eegalle. Sunis maali? Haqa namatti daangadhaa dabruu, nama hamatuu ta'uu malaa, nama arrabsuu ta'uu malaa, maqaa nama balleessuu ta'uu malaa, waa hedduu takka jira jecha. Diliilee tana namni hedduun takka istighfaafa gooneetiiti xiqqeessinee, dilii tana akka waan isiin laaftuu takkatti ilaallee, dilii tana keessa harkaa fi miilaan seennee dalagaa jirra jecha. Dhageeffadha obboleeyyan kiyya. Haguma nuti dilii silaa Rabbi irraa nu fageessitu istighfaafatti goonee laaffifnee ilaallee, waa dilasii miti, wanuraa dhiisee akii jennee laaffifnee ilaallee waan barbaanne keessa deemnu, hagasuma takka qalbii teenya irratti ta'tiira qabdii beeki isiin. Namni hedduun bakka tana gartee if hin bayyanannu rakkoon teenya. Namni hedduun bakka kana if hin bayyanannu jecha. Ramadaan amma guyyaa 35, 36, 37 tofe. 36, 37 tofe, guyyaa 36 takka 37 tofe. Ramadaana guyyaan hangi kun hafeef meeqa keenya kan diliin namaa isarra tuulamtee taa'u jirtu? Anaaf ati meefa gaafannu? Meeqa keenya kan osoo namni quban qabne teenyee isa hamannee jirru? Meeqa keenya kan zunuuba hedduu tokko Rabbi bira daleene? Yaani shuuf, dhageeffadha. Rabbi waliin dilii jirtu. Silaa beeki, diliin irra wayyaan dilii Rabbi wajjin qabdu daftee sirreeffachuu dandeessaa beeki. Rabbitichi deebinee yaa Rabbi naa dhiisi jennaan Rabbi namaaf araarama, abbaa rahmataati. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. آية biraa keessa وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى يا ربي سبحانه وتعالى. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له جee Rabbi namaas dubbate jecha. Gama Rabbii keessanii deebi'a, deddeebi'uu heddummeessa, tawbadha, gama Rabbii keessanii hotta. Gaafa isin gama Rabbii keessanii dhuftan Rabbiin isin qeebala. Eega rahmanni Rabbii kana tahe, eega dilii irraa tawbachuun tola kana hunda namaa oolchiste, eega dilii irraa gama Rabbii ifii deebi'uun akkanatti milkii tana hunda nama dhaalchifte, anaa fi ati maaliitutu gartee dilii tana gubbatti akka nuti gartee ciccinee dilii tanarraan tawbanne, hamtuutti jirru tanarraan dhaabbanne maaltu nu taasise? Bakka tana bakki naa fi ati if gaafachuudhaan mallee jecha. Naa fi ati tawbaa wanni miila nu qabee akka hin tawbanne, akka gama Rabbiititti hin deebine, akka araarama Rabbii keenya hin gaafanne, akka Rabbitti hin amanne, sii galee, akka qalbii keenya hin qulqulleessan nu godha. Kana namni hedduun maal ja'a beeyta? Yaa Ramadaanni baranaa Ramadaanan fakkaatu. Aboo, iimaanni bara durumaa hafee ja'a. Si biratti, abbaa kiyya. Na biratti beeki. Sii fi na biratti. Ramadaanni ammuma dura hafe, duruma hafeen san naa fi si biratti. شوف. Ramadaanni maaliif anaaf si biratti hafee jettee gaafa deebitee ilaaltu waan takkitti sii galaa qabadhu. Ramadaanni maaliif sagaleen ni jira? Lakki, sagaleen ni jira. Silkii teessan laala, sagaleen ni jira. Ramadaanni maaliif hafee jettee hogga deebitee ilaalte, Ramadaanni wanni hafeef situ Ramadaana irraa hafe. Ramadaanni wanni na bira seenuu dideef, Ramadaanni wanni na bira seenuu dideef maali jettee gaafa deebitee ilaalte, waan anaa fi ati Ramadaanuma sanuu akka gaariidhaan seenuu dinneefi jecha. Yeroo takka oo mobaayil dhaamuudhaaf deemana fakkaata, yeroo takka dhiifama naa gootan. Okay. La moodiin isaa normaalumarra jira. Hayyee. Ramadaanni maaliif na bira seenuu didee? Ramadaanni ka dursan hin fakkaatu eessitu ka dursan hin fakkaanne. Qalbii tiyyaa fi qalbii tan teetu bakka nuti duraan gaafa Ramadaanni imma dura dhufu. شوف. Amata 5 dura Ramadaana ture san qalbiin kee kan maan tanaa kana ture. Akkammaa kanatti qalbiin kee dhukkubsataa ture. Ama 5 dura gaafa gartee Ramadaana simannu san qalbiin kiyyaa fi kee akka ammaa sanitti dhukkubsataa ture laata qalbiin? Laa, akkasii miti jecha. Qalbiin keenya Ramadaana 3, Ramadaana 4 dura akkana ture, akkanan turre jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, qalbii teenya sirreessuu dhabuurraahi Ramadaanni nu maal akka ja'u takka ammoo Ramadaanni maal akka qabatee dhufe nu galuu dide jecha. Obboleeyyaa kiyya, waan takkan isin dhaggeeffadhaa, isin dhaggeeffadhaa, waan takkan isin بارك الله فيكم. Nama komantii kan komantii illee kana dhaamseetiin jiru guutuudha, na biraan hin mul'atu komantiini. Amma hoggana kana komantii deebiseen nama hedduu ka deebisaa namarra kannaa deemu jiru arge. Waan takkan isin hin jaa. Nama komantii barreessu irratti deebisaan kan hinaa isin. Isin waan nan dubbadhu kanarra focus godhaa dhaggeeffadha. Hagana dhaggeeffannaan gahaadha waan taateef jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, ስለ እስልምና እየዘባረቀ ነው። ላዩ ላይ ከግባና አስረዳልኝ። ኢንሻአላህ ትንሽ ቆይቼ እመጣለሁ። Share አድርጉልኝ በውስጥ በኩል፣ በውስጥ መስመር share አድርግልኝ ወይ ደግሞ share አድርጊልኝ የእሱን link ማለት ነው። ኢንሻአላህ mucaa keenya tokkotu qorsa barbaadaatiti kootu du'aayii godhiif naan jaan, islaamummaa tuttuqu jira. So akkasitti jara keenya caqasaa sirritti. Waan dhuftan qoy, isin maaf dhuftan? Qoy, dura na dhaggeeffachuu dhuftan moo komantii deebisuu dhuftan? Na dhaggeeffachuu dhuftanii miti, tartiibaan komantii itti dhiisaatiti. Namni dubbatu haa dubbatu, komantii irratti hawacu haa wacu, walitti cufaatii dhaggeeffadhaa. Isin callisaatiti dhaamsuma dabru qofa callisaa dhaggeeffadhaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya، بارك الله فيكم، wanni guddaan gartee naafi atirraa eeggamu Rabbii silaa anaaf ati itti diloyne. شوف, አሁኑኑ ሂድ jechaa jiranii, ወላሂ akka waan gartee gurbaan waa hedduu balleeysaa jiruutiin si'a። እሺ፣ ያኛው ትልቁ አካውንቴ ላይ እስቲ share አድርጉልኝና ልግባ። ባይሆን እዚህ ላይም share አድርጉልኝ። خلاص፣ እዚህ ላይ share አድርጉልኝና እገባለሁ ኢንሻአላህ። بارك الله فيكم። Kanaaf obboleeyyan, wanni jiru kana fakkaata, akkasitti naa hubadhan isiniin jaa. Obboleeyyan, Ramadaana dhaquudhaaf gaama wanni jiru, qoy, kana fixadhee keetan kaasan booda kana biraa deema. Ramadaana keenya simatuudhaaf nuti wanni guddaan nurraa eegamu maal isin? Qalbii khaalii godhachuu, qalbii qulqulleeffachuu. Anaaf ati Ramadaana mi'aasaa wanni dhabneef akka duraan gaafa mi'aasaa dhandhabnu san jirru hin jirru. Qalbii teenyatu Ramadaanaaf qophii miti. Kanaaf Ramadaanni akka nu seenuu qabu nu seenaan jirre jecha. Waltaanee naafeeti. Teenya akkuma silaa gaafa dura waggaa 5 dura, waggaa 6 dura Ramadaan nutti mi'aawaa ture san si galaa jira miti. Akkuma nuti gaafa gartee Ramadaana san gartee qalbiin keenya gartee gammadee simataa ture sanitti akkasumatti gartee dhapha guuta kadiifama. Ayye. Akkuma silaa gartee Ramadaanni waggaa 3, waggaa 4 duraa nu gammachiisee dhandhama gaariin dhandhamaa turre sanitti. Arras gaafa if duuba deebinee ilaallu qalbii teenya xurate malee qalbiin teenya qulqulleena. Warri qalbiin isaanii qulqulluudhaa hundinuu Isan komantiin heddummaatti bar nama wahiitutu islaamummaa irratti waa hedduu haasawaa jiraatiti. Kootuuti mee deebisaatti kan naan jaan ijoollee teenya Amaariffaadhaan dubbattuutu akkasichaa jira obboleeyyan keenya. Akkasitti gartee obboleeyyan, Rabbi khayrii haa godhu. Ramadaana dhaqqabuudhaaf anaaf ati mi'aa Ramadaanaa yoo barbaanne, mi'aa Ramadaanaa san akka simannu tahuu qabnaa. Mi'aa Ramadaanaa san akka itti simachuu dandeenyu immoo gaafa qalbiin teenya mi'aa saniif qophii taate, gaafa mi'aa san gartee dhandhamuudhaaf qophii taane, mi'aan san nu keessaa mul'atti jecha. Lammaffaan ammoo maali jennaan, ji'oota ammaan tana as deemaa jirutu jira. Amma Rajaba keessa jirraami, amma Shacbaantu as deemaa jira. Shacbaana as deemaa jiru, Shacbaana dhufaa jiru kana maal dalaguudhaaf qophooyinee jirra laata nuti? Namni tokko, shuuf, namni dorgommiin isa eeggatu, namni dorgommiidhaaf qophaawaa jiru, dhagahaa jirtanii miti? Namni dorgommiidhaaf qophaa'aa jiru dorgommii san seenuudhaa duratti if qopheeyseeti, if mijjeeysee, if kurfeeyseeti, qaama kurfaawe saniin dorgommiidhatti seena. Gurbaa takkaa training dhaqeen dalagin, takkaa dalageen beeyne, arra akkanumatti gurra qabdeetuma fiddee dorgommii seentu malee jettee, Habiib Nurmagomedov wajjin, takkaa Nurmuhammadov wajjin, takkaa immoo gartee Islaam Makhachev baanan sana wajjin waliif fiddee waliin neeyxe, wallahi Islaam yeroo sadii waan dha'u natti hin fakkaatu. Takkittiidhaan dachii tanaa fi samii waliin laaqee fi urjiin dura fiidi jechuudha. Maaliif? Inni kun training dalagee jira, kaan hin dalayne waan taateef jecha. So kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Ramadaanatti seenuu dura kan nu eeggataa jiru dorgommiidha. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. عبادة ربي خيستي، قرآن خيستي، بركة خيستي، وان غغاري تي خيستي، فليتنافس المتنافسون. أبان درغم بربادي ها درغمو جا قرآني. إيغا قرآني درغمين ربي درغمين حقا غرتي تنا خيستي جي. Naaf ati wanni nurraa eeggamu dorgommii saniif qophaawaa ta'uudha jecha, akka injifannuuf jecha. Rasuulli Rabbii bar عليه الصلاة والسلام hogga himan bar Ramadaana keessa bar Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم كان أجود ما يكون في رمضان jaanii bar. Ramadaana keessatti akka malee arjaa taha, arjummaa qofaa miti, cibaada irratti jabaa taha, waa hunda irratti gartee ergamaan Rabbii saffisni inni dur qabuu fi Ramadaana keessaa wal adda, mirqaanni inni dur qabuu fi Ramadaana keessaa wal adda, hamileensaa wal adda jecha. Anaaf atis akka Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام Ramadaana akkasii jiraachisan san jiraachisuu yoo barbaannu taate, taphni Ramadaana duratti hafe, training gaafa dalagan training irraa haftanii gaafa dorgommiidhaa dhuftan, hogga namni funyaan isin diigen iyyinaa jechuudha. Iyyuun feesisu. Maaliif jennaan, gaafa silaa namni yaalii godhu, gaafa namni silaa if kurfeessu, if qopheessu san if hin qopheessini. Rajaba keessa, Shacbaana keessa osoo taa'aa turteeti. Takka Shacbaana keessa adkaaran heddummeessine. Shacbaana keessa soomanan soomanne. Shacbaana keessa if hin kurfeessine, if hin qopheessine. Namni Shacbaana keessa if hin qopheessin Ramadaana kam waa simata jechuudha. Kana wanni jiru. Kana bira hogga dabre kan biraa maali? Qabxii sadaffaadhaa. Ammumaan baatiin Ramadaana maal jedhanii? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. شهر رمضان ji'a Ramadaanati jechaan isa gartee keessatti Qur'aanni buufamee jaa Rabbi. Isa Qur'aanni keessatti buufamee qofaa miti, gartee innummaanu شهر القرآن, ji'a Qur'aanni keessatti qara'amu, ji'a Qur'aanni keessa khattamu, ji'a Qur'aanni keessatti ganamaa galgala afaanii naman buune jecha. Ji'a san Qur'aanni akka nuu laafu, ji'a san Qur'aanni deeydan akka nuu tahu, arra Rajaba keessa jirurraa eegalleetitti Shacbaanatti aanuun Qur'aanatti fufnee, ganama hunda wirdii wahii lafa kaayyannee, galgala gara fuudhee hunda hirriiba dura wirdii lafa kaayyannee, wirdii san irratti gaafa jiraanne, Qur'aanni afaan keenyaa wajjin wal simata jecha. By the way, Qur'aanni aadaa wahii qaba, amala wahii qaba. Qur'aanni amala akkamii qaba beektaa? Gaafa ati isa kanatti deddeebi'aa oolte, kaman haffaziin kana sii laafa, Qur'aanni kun bishaan sii ta'a jechuudha. Gaafa immoo ati gartee isa kanatti hin deddeebine, kama haafizal Qur'aan turte hunda Qur'aanni si jalaa galee dhagaa sitti ta'a jechuudha. Itiyya Qur'aana kana sirriitti gartee irra deddeebi'uudhaaf akka nu mijatu, gaafa Ramadaanaa Qur'aanatti seennee gartee ittiin milkooynu, ittiin gartee tola argannu. Kanaaf obboleeyyan, Ramadaanatti gaafa geenyu qophaa'uudhaaf ammaan qophii haa eegallu. Qophii sanirraa taha Qur'aana Rabbii jabeessuudha. Abbaan Qur'aana Rabbii jabeesse immoo hin dhaqqaba. Baay'ee wayi Ramadaana kana dhaqqabuu keenya Allaha qofatu beeka, beeka Allaha qofatu beeka. An arra taa'eetiin waan Ramadaanaa si wajjin haasawaa jira. Boru maaltu mudataa ani hin beeku, ati hin beektu jecha. Obboleeyyan keenya meeqa kan dhihoo tana gartee numaa wajjin Ramadaana numa dhaqqabna ja'anii abdii horataniituma taa'aa turan, har'aan tana immoo qabrii jiran meeqaatamtu jira? Obboleeyyan keenya meeqaatami kan torban dabre yeroo akkanaa Ramadaanni dhufuudhaaf taa'a ja'anii afaan bananii eegaa jiran, har'a hono nama 40,000 dabree jiran? Maan tana warri gartee Turkiidhaa fi Suuriyaa keessatti dhumee jira. Rabbi rahmataa godhuuf hunda isaanii. Kirkira lafaatiin, sochii lafaatiin, sochii gartee kirkira lafaa balaa bu'e saniin 40,000 dabre namni. Nama 40,000tu dhume jecha guyyaa 2-3 waan ta'e keessatti jecha. Hogga san deebitee ilaalte, tiyyas kararra jirti, teetis kararra jirti jecha. Sii gale? Lubbuun teenya hundi kararra jirti. Lubbuu kararra jirtu tanaa jecha waan hin taane keessa seenuun. Tawbaa dhiiftee gartee aalama biraa keessa deemuun, Qur'aana Rabbiitirraa fagaattee gartee jiruu biraa oofachuun, silaa waan biraatiin munshagila ta'uu, Qur'aanaa fi hadiisa munshagila ta'uu osoo qabduu kanaan munshagila ta'uu dhiistee waan sin laallanneen busy if godhuun suma rakkisa, booda sumatti hallayyaa taha jecha. Akkasitti hubatuutu gaarii. Qabxiin biraa haa hubatamuu qabu maali jennaan, hogga Ramadaanni seenu adeem namni heddummaa jedha, Ramadaana keessa akkanas salaatee, akkanas soomanee, akkanas salaatee. Hogganni akkanas salaatee yoo teessee hogga dhaggeeffattu maal fa'a jedha beeyta? Salaata taraawii kana hoggan salaatee booda hin galuu jedha bar manatti, hii leeylichumaan itti qabaa. Ramadaanni gaafa seene immoo namuma san salaatuma taraawiitiifuu ka'e jettee dadhabde jecha. Akka rakkoon akkasii nama mudanne, sagantaa Ramadaana keessaa ammaan barnaamija hogga kaayyattu qadrii keetirra kaayyadhu, humna keetirra kaayyadhu, niin danda'a jettee waan itti amantu, waan dhugan qalbiin teessi fudhattu san gubbatti Ramadaana kan keetiif sagantaa kaayyatte, sagantaa saniin gartee Ramadaanatti seentee Ramadaana sanirra gartee milkaa'uun nuun mala jecha. Kana bira hogga dabarte saahiba sirreeffatu kabiraata. Qabxiin jabaan tokko saahiba sirreeffatu. Dhaggeeffadha, warra TikTokarraa. Warra TikTokarraa isintu gaddaafan deema, dhaggeeffadha sirriitti. Warri Facebookaa kunneen xiqqoo nagiya. Warri Facebookaa kun beektaa kasaan hordofanillee manguddoo ifumaafuu manguddooman jirri. Maaliif jennaan, Facebookni lafa bubbulee jira. Nama ture turra jira irra guddatti. Keessan ammoo waman taane turra jira jecha. Waman fakkaanne turra jira TikTok irra jecha. Kanaaf Facebookni mandara manguddooti jedhanii, mandarri manguddoodhaa balaan qabu, mandarri rakkoo qabu mandara gartee kana, mandara TikTok kana. Yaa mandara TikTok, dhaggeeffadhaa tartiiban. Warra hamilee isin buusu, warra imaana keessan cabsu, warra akkasin Ramadaanaaf hin qophooyne arra sirbaan isin naanneessu mataa. Warra arra gartee waan hin fakkaanne mataa isin naanneessu. Faayila isaanii walitti cufa. Rabbi dura gaafa dhayxe faayilli gassii banamuudhaa taa'u faayila jannata keetiiti malee, faayila ibaadaa keetiiti malee, faayila shubbisa keetiiti miti jecha. Faayila dhiichisa keetiiti miti jecha. Faayila gartee ati waan biraa keessa seentee waraabde sanii miti laa. Ka Rabbi biratti gassii bahu TikTok harroota jee nun arrabsin. Abdulqaadir Chicago nun arrabsin. Sittin kaasaa akkam ijoollee taphee yaa jabtaati. Kanaaf TikTok irra warri jirus dhaggeeffadhaa sirriitti. Nama biloona isin jalaa hiiku hin saahibina. Follow hin godhina. Nama biloona isin jalaa hiiku jalan deemina. Wallahi gaddaafa isin naqa. Maaliif jennaan, qalbiin ilma namaa beekaa, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii Rasuulli akkaan heddummeessanirraa "اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك" waan jedhu kana Rasuulli heddummeessaa turan. Hay, qalbii Rasuulaa moo qalbii Rasuulaa, Rasuulli Rabbii fi itti hajamuudhaaf miti beek, nu barsiisuudhaaf wanni guddaan jecha. Wanni guddaan nu barsiisuuf. Qalbiin ilma namaa tun garagaggaltuudha ifiifu. Kaleessa Rabbitti amantee arra kafarti. Kaleessa imaana irra turtee arra jallatti. Kaleessa gartee ibaada irra turtee arra ibaadaa san lakkistee irraa fagaatti ibaadarra. Haluma nama Rabbiiti arra quduraa Rabbiiti. Haluma nama gorsaa arra bakka nama gorsu sanirraa dhaqee ilaalqata. Normal jechaa kun ilma namaati, xabii'a. Maaltu bakka tan nama dhaaba gaafa jette, gaafa lubbuu teetirra dalaguu dagatte kana taate jechuudha. Gaafa tazkiyatan nafsi irraanfattee lubbuu tan teetirra dalaguu dhiistee ta namaa qofti si yaachiste, doongoruma namaa sirreessu, wama namaatirraa haasa'u, nama faayidaa hin qabne saahibu. Gaafa akkas eegalte biloona keessi jalaa hiikkataati. Kan namaatiif keessi jalaa hiikkata biloonni. Gaafa biloonni keessi jalaa hiikkate immoo zaruu qallaxee baanaan santu dhufuuf ta'a jechuudha. Biloonni kan kee hiikkannaan qalbiin akka biloona hiikan san laaftuu miti beek, hidhuun akka hiikan san laaftuun sayin dubbiin qalbiidha narraa fudhadhaa, waan tana natu isiniin jaa hiikee waan harkeefin isinii maa dhaggeeffadha. Qalbii hiikuun laafa. Qalbii haraamin naquun laafa. Qalbii baalagummaan balleessuun laafa. Qalbii waa meeqa keessa oofuun laafa. Wallaahi achi booda qabdee karaa Rabbiititti as deebisuun akka jaba. Akka jaba fedha. Qabsoo jabaan malee hin deebitu qalbiin. Maaliif akkasi beeyta? Maaliif akkasi beeyta? Iccitii kanaatiin si hima. Ati gaafa dura karaa Rabbiitirra normal deemaa turte san shayxanni si cinaa haa fiigu malee shahwaan cinaan jirtu beeki. Nafsiyyaan cinaan jirtu beeki gaafas. Gaafa immoo wanta ati duraan nama sirban jaallanne, ati muciyyoo takkaa wajjin gartee wal janajjantee wanta jettee adda baatanii baqa yaadannuma sii minaamin jettee muuziqaa wayii caqasuu eegalte. Achumaan muuziqaan sitti hafte. Osuma jettuutti maarree mintirqishoodha, maarree mintirqishoo muuziqaa jedhamu kana itti banachaa itti fufte. Sanboota qalbii si dhuunfate, wanta kun qalbii seenee qalbii si dhuunfate. Eeganni ta'a qalbii si dhuunfatee booda if keessaa baasuun akka jaba. Maaliif? Waraana if qofaan hin loltuu beeki, shayxana qofaan hin loltuu beeki, nafsiyyaan lolteeti, shayxanaan loltee, shahwaa fi nafsiyyaan wal adda ifumaafuu. Shahwaan tun waan ififuu namatti toltu. Muuziqaan kun hogga dhaggeeffattu gurra si harkisuun malaa beeki. Dhaggeeffatiinsa mi'aasan, farshoo taatu, zinaa taatu, wanni hundinuu point hamtuu wahii qabdi jecha. So kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, biloona hiikuu fi hidhuun takkaa miti jecha. Tanan isin himuu fedhaan. Namni hedduun tokko amma TikTok irratti haa ta'u, Facebook irrattis. Biloona walii kaa jirra nuti. Anis wanni sii kannu yooma biloona si hiiku taate. Wanni ati naa kannitu yooma biloona na hiiku taate. Duba naafatiin kun fayya qabnaa ree hoggas. Fayyaan qabnu bara. Biloonni nu hiikkateetiti ibaadaa Rabbii dhiisi, Rabbi gabbaruu, Rabbi dura dhaabbatuu dhiisi. Ramadaanuma waan ja'anuu daganna jecha. Ni yaadadha jiruu tiyya keessa yeroo hanqa takka yeroo hanqa yaadadhu jira. Yeroo hanga Ramadaana ta'uusaa wal yaadachiisaa turretu jira. Kaampaasa keessa gaafa turre namni hedduun ni yaadata jedhee yaada. Kaampaasa biyya keenya gaafa turre Ramadaana ta'uusaa wal yaadachiisuu turre macarrashaa jecha. Ramadaana ta'uu wal yaadachiisaa turre. Innaa qalbiin nu doomteetiti bakka jiruun tun nu jibbisiiftee jecha. Maalirraa? Imaana irraa fagaachuurraa. Achi booda qalbii tana gartee xiqqoo hanqata gartee tolchanii gauma diin deebisuudhaa fi qur'aanuma caqasuudhaa fi qur'aana qara'uu. Qur'aana qara'uu, by the way, namni hedduun tokko gaafa dura qur'aana haffaze qur'aana kana walit dhaabee amata sadiifaa qara. Anni yaadadhaan gaafan amata takkaa fi walakkaa walit dhaabee osoon guyya takka jidduu mahin qur'aana qara'e yoo kan fagaatte guyyaa muraasa jidduu behe qofa. Hin yaadadhaan guyya takkittiin jidduu behe garuu. Akii namaa gartee jidduu behe hin beeku. Wagga takkaaf walakkan siin addan baane jidduu. Tartiibaniin qur'aana qara'uu ture gaafsan. San booda jidduudhaan boqonnaan fudhachuu eegale. Guyyuma tokko guyyuma lama boqonnaa fudhachuu eegale. Inqaxaa'et khalas. Qur'aana guutuma guututti hin dhiisan booda. Osuma deemuun hin fargoo eegale kan qur'aana dhiisee jecha. Khayriin gaafa isii tana qabdee muwaadabaa irratti gootu, gaafa isii tana qabdee irratti jajjabeessitu, si laafaat deemti isiin. Dalagaa khayrii tokko si lallaafaadha jecha. Walaakin ammoo khayrii irraa gaafa fagaattee harka irraa marachaa dhufte, ifiifuu isiin akkamittiin si gallakkisaara jirti khayrumaan tunu. Akkasin naa hubadhaadha. Khayritti dhihaachuun, saahiba gaarii qabaachuun, waan babbareedaa dalaguun, waan fokkotaa sin laallanne, waan duniyaa akhiraa keessatti laa yusminu walaa yughnii min juu', waan Rabbi duratti gaafiif hin dhihaanne, waan duniyaa gubbatti jiruu tantee siif hin jijjiirre, waan khayrii siif hin qabne gubbatti dheeyxee gartee if rakkisuun sumaaf rakkoodha malee faayidaa takka illee siif hin qabaatu. Akkasitti naa hubadhun siin jaa obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, hagana naa hubadhan isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Kanaaf insha Allah waan gartee jarri kaafiraa si dogongorsisee ture waggaa 4 dura, Rabbi siif haa araaramu, Rabbi siif haa araaramu, Rabbi siif haa dhiisu. Nu hunda Rabbi nuuf haa dhiisu. Nu hundinuu waan dogongore qaba duniyaa tanarratti. Nu hundi jiruu teenya keessatti pooyintii wahii, pooyintii bira dabruun barbaanne qabna, pooyintiilee gurguddaa ka jiruu teenya keessatti osoo guyyaan san deebi'e wallaahi boolla tana keessan bu'u, osoo guyyaan san deebi'e wallaahi dogongora kanan dalagu, osoo guyyaan san deebi'e wallaahi bakka nan fakkaanne kanan dhaabbadhu bakka jennu numa qabnaa beeke. Rabbi nuuf haa araaramu san hunda, Rabbi nuuf haa dhiisu, Rabbi araarama nuuf haa godhu. Wanni guddaan ammoo ta dabarteef rakkachuu qofaa miti beek, ta fuula duraatiif qophaa'u. Ta fuula duraatiif qophaa'uudhaaf ammoo ammumaan tana ol seenaatiiti isinii galee, ammumaan tana ol seenaatiiti followingii followersii jira TikTok gubbaa. Followingiidhaa fi followersii jira. Followersiin kun warra si hordofu, followingiin ammoo warra ati hordoftu. Followingii kan kee seeniitii ilaalime, eenyuun hordofaa jiraan, eenyuun dhaggeeffataa jiraan, eenyu saahiba jechuun beek, nama ati follow gootu, nama follow si godhee beek. Eenyuun hordofaa jira, eenyuun dhaggeeffataa jira, eenyu jalan deemaa jira, eenyurraan diin kiyya fudhataa jira, eenyurraan waa caqasaa jira, bira dhaabbadhuuti if ilaali. Maafin bakka tana siin jee beeytaa? Wanni gari gariin osuma ati fani si fakkaatti beek, hanjabuma si fakkaatti, laaftuma si fakkaatti ati. Fakkeenyaaf namni tokko taa'ee sirba dhaggeeffatu, live irratti sirba dhaggeeffataa jira taa'ee, ati dhuftee live san wajji seente. Normally ati wajjumaan bantee live san dhaggeeffatta. Live san irratti challenge wahii ture. Challenge san booda muciyyoo takkatu dhufe, challenge seente. Muciyyoo sana wajjin challenge irra wal ajajan, maal jaan, maal jaan, maal jaan, challengeiin haraama ta'uusaa dagatte, muuziqaan haraama ta'uusaa dagatte, muciyyoon tun awraa siin sattaranne ol baate dagatte. Kana hunda haraamota dila kana walirra dagatteetiti akkuma taphaa takka laaluu jirtaati. Yeroo kana goonu kana, shuuf, yeroo kana goonu kana naafi atiin kun gaafa kana challenge teenyee ilaallu kana, gaafa kanatti Facebook irratti waan dabru, waan sirbaa fi dhiichisaa kana teenyee ilaallu kana, waan fokkotaa haraamaa kana teenyee ilaallu kana, muruura alkiraam sammuu teenya keessa dabran sa'i wanni kana abadan abadan muruura alkiraam wanni dabru hin jiru sammuu ilma namaa keessa. Akkuma dhufeetuma akkumatti asiin seenee akkumatti asiin sitti hin fakkaatin, sitti hin fakkaatin. Ambar fanumaa fi ilaala fan wanni jedhan jirtu addunyaa kanarra sammuu namaa bira faniin hin jirtu, afaan namaa bira faniin jirti malee, afaaniin fani jetta malee fannistee si fuutee siin deemti jecha. Fanii wanni jedhan hin jirtu. Qalbii teetiin hubattuu beeketi waan takka irraan agartu, waan sanirraa qalbii teessii seentes hin agartu. Ati maal agarta immoo? Istighfaafummaa agarta, khilaas. Achi booda laaffistee ilaalta. Waan muuziqaan taate, waan dhalaa, awraa dhalaa ilaaluun maal normal si biratti, maara ilaaluun normal si biratti osoo ja'u wanni hundi normal, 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 normal. Kun beeytaa hoggaa guddummaachaa dhufe si doomsa beeyta. Normaliin kun si doomseetiti ganaa osuma deemtu waan da'waadhaa, waan khayrii hogga dhageesse scroll goota daftee hin dandeessu re. Gaafa dura TikTok seentuu fi arra akkam jirta if ilaali mee dhaabbadhu. Gaafa dura TikTok seentuu fi arra akkami jirta mee dhaabbadhu if ilaali. Gaafa TikTok seentu fayyuma qabdaa beeki. Nutti hin rakkin jette, lubbuu nutti hin rakkin. Ilaa habiibii kiyya, laala, isin rakkisuufi miti, wallahi. Wallahi habiibii kiyya, isin rakkisuufi miti. Garuu wanta kana isin dhaamu jira. Maal inni dhaamu jiru kun? Qalbiin tantee irra kabajamtuu qaama ilma namaatii beeka. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo dubbatan maal jaanii? إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله جان، ألا وهي القلب جان صلى الله عليه وسلم. إرجمان ربي يتشا حديث، حديث دير أو بيته: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيها، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة فإذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب جان. شوف، ألا dhaggeeffadhaa yaa ilmaan namaa, yaa warra Rabbitti amanii, caqasa. وإن في الجسد مضغة, qaama ilma namaa tana keeysa, qaama guutuu kana keeysa shiilchoo muraa xiqqoo takkatu jiraa je. Habiibi, dhaggeeffadhu, amma nutti rakkinaan jette sana dhaggeeffadhu. Shiilchoo xiqqoo takkatu jiraa je. إذا صلحت, gaafa shiilchoon xiqqoon san tolte, muraan xiqqoon san tolte, صلح الجسد كله, qaamni ilma namaa hundinuu firaash ba firaash ta'a jechuudha. Qaamni ilma namaa kun hundinuu cibaada ba cibaadaa ta'a jecha. Ni laalta, iimaana malee, nuura malee, khayrii malee, barakaa malee agartu jecha. وإذا فسدت, gaafa tolte, gaafa shiilchoon xiqqoon san tolte, khayrii dhaggeeffata inni, khayrii daawwata, hamtuun jaallatu. وإذا فسدت, gaafa qalbiin san, gaafa wanni san ammoo wasakhoyte immoo, xuroyte immoo, فسد الجسد كله. Niin dubbadhe jetta, najisumaa si afaanii baha. Niin dubbadhe ta arraba malee wanni gaariin afaan isin bahu. Niin dubbadhe ta homo fokkota wanni gaariin afaan isin bahu. Niin dhaggeeffadhe ta homo fokkota qalbiin si barbaaddee si dhaggeeffatti. TikTok irra seenta, Qur'aanni nuu siin dhufu. Maaliif jennaan, algorithmii qabaa beeki TikTok kun. TikTok qofaan, Facebookaa fi wanni social mediaan guutuun systema dalaguu qaba. Systema san keessatti namtichi kun maal fardeessa, maal jaalata, maal mudaawamaa godha jedhanii ilaala. Yeroo ati muuziqaa fardeessu si agaran, saahibni kee ganaa zalaalam muuziquma ta'a jecha. Ati muuziqaa irraa if qabee, sirba irraa if qabee, haraam irraa if qabee, nama gartee akkasii gartee agarsiifatu san irraa if qabee, waan gaarii caqasu immoo gaafa si argan, isaanis gartee wama gaarii si gallakkisan hanga takkatti. Kanaaf obboleeyyan kiyya kabajamuudhaaf qaali. Qalbiin tantee, Rasuulli Rabbi ألا وهي القلب jedhan. Ishiin san qalbii. Qalbiin tantee, onneen tantee, libbiin baanan tun taas keessa teessu tun. Ta gaafa ijoollummaadhaa akkasii waraqaa gubbatti akkana goote, xiyyaa jalaan neexee gubbaan baaftee ergite san garte, xiyyaan sun gabaabdumatti lubbuun, onneen sun jechuu, onneen sun gabaabdumatti waan laaftuudhaa miti jechuu si galee. Onneen sun waan laaftuudhaa miti, irra qaalii waan ilmi namaa duniyaa tanarraa qabuuti. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii? Gabrichi Rabbii dilii takka dilaawaa ليذنب فتكت maal jedhan saa, نكتة سوداء jedhan, gartee qabxii xiqqoo gurraattii takkatu qalbii isarratti tuqama jaalla. Qalbiin tun akka waraqaa adiiti. Hogga badii takka dalayde, tuqaa gurraattii takkatu kana tuqamaa jaan qalbii teetirratti. Irratti badii biraa dabalatta, tuqaa takka xiqqoo takka tuqama, kabiraa dalagatta itti sii dabalama. Osoo ja'u, osoo ja'u, osoo ja'u, qalbiin tee zalaama taha, dukkana taha, cillimii. Khayrii dhageeysa, wattakka sitti hin dhagaham. Hamtuu dhageeysa, si gammachiisa. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. Dhaggeeffadhaa qabxii tana. Rabbiin bar hoggaa waa wassaf, hoggaa bifa wayii lafa kaayu dhaggeeyaa jirtanii miti? Bifa ajaa'ibaan lafa kaaya. Hoggaanii fi gartee waa'een Rabbi dubbatame, waa'een tawxiidaa dubbatame, waa'een wartee shirkii irraa fagaachuudha, kufrii irraa fagaachuudha, walaa'aaf baraa'a, khayriidha, sharriidha gaafa dubbatame, wanni Rabbii lafa kaayame, اشمأزت jedhe, qalbiin isaanii garte ni diddi, waan tana ni suuqannoo ittiin fudhattu. Si galee nin fudhattu, warra deema sirraa sinya qalbii tana nin fudhatu. Maaliif jennaan, وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. واني ربي قدي خانان، واني ربي ألا خانان، أما كان أبو أرمى تولتيتي خوتا همشني همشن قافس لفته جيتشو. هقا سيخني مرتو سوقتي لفاخو هقا واني براخاتي تربي خانان وبن رادا باجي تنما ندرران ولنا تنات فيتش. Akka wanni san hin dhufne, ahbaabi, akkasi. Obboleessa kiyya, ammaan tana gartee qalbii hedduun irratti waan jette wahiin siin ja'a. Maybe qalbii tee keessa waatu jira. Qalbii tee keessa maaltu jira beektaa, habiibii kiyya? Maal seete? Qalbii tee keessa jaakaa jaanse maqaan kee maaltu jira beektaa? Nuti ni dilooyinaa akkana taa'ee nu himu kun ammoo qalbii isaa Rabbiin qulqulleessee fiitiiti, si galee, nama gaarii waan ta'ee jecha saniif nu himu jira. Wallaahi akkasii miti. Jaakaa kiyya, ifin dararin, dhugan si himaa miti. Akkuma ati dilooytutti kasi dura taa'u kunis dilaa'u jira. Si galee, wal sasabbarsiisaa jee beektaa qaallichi, wal sasabbarsiisaa jirra jechuudha. Anis dilaa'uma akka keetiiti. Anis dogongoraadhuma akka keetiiti. Anis akkuma keetiitiin osoo gartee osoo si galee. Waa hedduu keessa deemeetuma akkuma gartee bashannane na gammachiisaa beekee anis. Ilma dardaraati akkasuma kam ilma dardaraati. Akkam fedha ta'uu fedhaa beeki. Ammoo waan garii garii irratti ilma namaatti nu harkaa bahaatu, waan garii garii irratti if qabaatu, waan garii garii irratti mucachaatu, waan garii garii irratti tawbachaatu akkasi deemaa jira ilmi namaa jecha. Akkasi naa fudhadhu. Kanaaf jaakaa kiyya hoogganas taa'ee dubbadhu shuuf. Hoogganas taa'ee dubbadhu kana namuma gartee bakka ifii gartee wanni hundi wal qixxaattee fi sii galee jannata wayii seeneetuma jannata qaqqara'u jiru sitti hin fakkaatin jechuu barbaadeeti. Yoo diliidhaati dilii ittuma jirra. Ilmi namaa cufti kullu bani aadama khaxaa'uni bar. Cufti ilmaan namaa ni dogongoraa jee. Alayhi salaatu wassalaam ergamaan Rabbii. Walaakin akkas je'ee wahii dhiise hin dhiifne. Wa khayrul khaxaa'iina tawwaabuuna, irra gaariin warra silaa dogongoree. Cufti ni dogongoraa, irra gaariin isaanii, irra wayyaan isaanii, yaa'ni dogongoriinsi mallattoo ilma namummaati jechuurraa fudhatta. Irra wayyaan jara dogongoru san immoo warra tawbatu jedhe. Kanaaf anammoo wanni dhufee fanammaan tana jaakkaa kiyya haa wajjin tawbannuudha. Fayyaa ta'e jaakkaa kiyya biyya itaa baratu wallahi kullu bani aadama khaxaa'un ati katabde kana kun barakallahu fiik. Kanaaf namni tokko tokko shuuf al tokko dogongoree kafare moo hin kafarree jira. Laa laa laa, yoo gaafas kafartee jiraattes gama rabbiitti deebinaan, wa innii lagaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtada, wa innii lagaffaarun, wa innii lagaffaarun, wa innii lagaffaarun jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa innii lagaffaarun liman taaba wa aaman, wa innii lagaffaarun, aniin kun araaramaadha, wa innii lagaffaarun, aniin kun dhiisaadha, wa innii lagaffaarun, aniin kun irra dabraadha, liman taaba, nama tawbateef, wa aamana, nama rabbitti amaneef, wa amila saalihan, nama san booda waan gaarii dalage hundaafuu dhiisaadha jee gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Shuuf, wa innii lagaffaarun liman taab, atummaan tawbachuu keeti malee ta rabbii bira jirtu, tawbachuu kee rabbii bira jira malee rabbiin gartee siif araaramuun rabbiif laaftuudha jechuu barbaadee. Obboleessonni tokkotu gartee asii wanta ergatee ture, invitation ergatee ture. Akkasitti gartee obboleeyyan, wa inni aniin kun lagaffaarun jedhee bar irra deddeebi'ee araaramaadha. Liman taaba, nama tawbateef, wa amana, nama amaneef, wa amila saalihan. Rabbiin maal jedhe quraana keessatti? Rabbiin maal jedhe quraana keessatti? Warri dogongoree dogongora keessa daangaadhaa dabre jee bar. Si galee hogganiif tawbatanoo, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. بدي إسان غافة دوغونغوران دلغن سن، دوغونغورا سان هليات تين سينان سن، بدي إسان كيسا سينان سن، maal je? يبدل الله، rabbii ni jijjiiraaf, ni geeddaraaf, bakka buusaaf, سيئاتهم، hamtuu isaanii، حسنات، khayriidhaan bakka buusaaf. Achitti illee hambisuu beek. Tawbaa godheen dhiisu rabbiin la tawbaa godhee ke'eetitti bakka sii buusa. Maaliin? Khayriidhaan bakka sii buusa. Allahu akbar! Rabbii kanaa meenu malaali, rabbii kanaa nu malaali, yaa akhi, rabbii kanaa nu malaali, yaa akhi. Rabbii ati itti dilooyte, ati zinaa hojjettee jirtu, zinaa sanirraa rifattee dhaabbattee yaa rabbi dhaafa. Namni gari gariin akkami beeka beekta? Namni wayyoo dogongoree zinaa dalage, uu inni moo inni bar gaafa kaan bar isaa muciyyoodhaa wajjin mana cufatuun arge, isaa maarree ta'uun arge, isaa maarree ta'uun dhagahe, akkana dhalaa naanneessa jedhan, akkasitti akkas ta'a jedhan, akkana farshoo dhuga jedhan. Barboo shirkii inni duraan dalagu ture. Dhaggeeffadhu isin, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, tartiiba dhaggeeffadhu, gurra kee baasi sirritti, gabaabseetiin si hima. Tawbaan tante haa qulqulloytu malee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha balleeysee tawbate isaaf araaramuudhaaf qophiidha. Gabrichi balleeysee ka'ee tawbatee fi khayaruma takkaa hun tawbatin eenyutu irra caalaa waan jedhu irratti, khayaruma takkaa osoo hin balleeysin badiisan malee hafe eenyutu irra caalaa, khilaafatu irra jira ulamaa'ii keessatti. Ulamaa'iin gariin gabrichi kun mi'aa haraam sanii argee waan irraa deebi'eef, shuuf, mi'aa haraam sanii argee waan irraa deebi'eef, kaan zinaa takkaan daleyne waan zinaan fakkaattuu hin beeku, callisee jiraachuu jira. Kun ammoo arge, wanni sun akkam fakkaattee hagam takka lubbuun gartee nama harkifamtii ni beeka. Argee keetirraa deebi'e rabbi jecha, hagarraa deebi'ee if cinqesanii jecha, rabbiin eeganni qalbii qulqulluun tawbate araaramee fi sadarkaa sallee ol fuudhe jedhan. Namni gariin ammoo lakkii, kaman dilaawin san turra wayyaadha jedhanii ulamaa'iin gartee irratti khilaafa turra jira. Ibnu Qayyim illee waan kanarraa numa dubbate. So kanaaf ati dilaawun kee maybe rifcatan li darajatika ta'uu mala jecha. Dhanbiin ati dalaydu tun tasan booda ittiin tawbattee ajriin tantee ol kaatuun, sadarkaan tantee ol kaatuun ta'uu mala jecha. Kanaaf yeroon as taa'ee waan kana dubbadhu, yeroon as taa'ee waan kana isinitti himu, akka waan gartee an isin dhiphisuuf isinitti dhufe isinitti fakkaata. Dhiphisuufi miti. Jannatan seenuu barbaada. Wajjin haa seennu. Na dura seentanis na boodaa seentanis wal qabannee jannata haa seenuu aniyyaan kiyya jechuudha. Yeroo hunda yeroon dubbadhu ana hajaan kiyya guddaan takka sani. Obboleeyyan kiyya hunda kan walit dinnee jannata hojii seenuun barbaada. Sanuma hajaan kiyyaan. Hajaa tiyya san rabbi naa fi nu hundaafuu rabbi nuuf haa guutu. So kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Tawbaa tawbannee miire, Qur'aanatti dhihaannee miire, saahiba hamarraa fagaannee miire, waan gaarii fardeessinee miire, qalbiin teenya ni xaharamti. Reefuun tan obboleessa keenya jaakkaa waan irra na yaadachiisan irraa takka maali? Qalbiin namaa tun nuktatan sawdaa'an isin jee, tuqaa gurraatiitu irra tuqamte isin jee. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu salaam san booda maal jedhan? Osoo ja'u, osoo ja'u, osoo ja'u, osoo ja'u, qalbiin san cufamti jedhan. Ni dukkanoyti jedhan. Rabbi najaa nu haa baasu. Qalbiin san hogga dukkanoyte, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun ka ja'u san isaan sanii jarri san. Hiikkaan isaanii isaanii. Jara gartee qalbiin isaanii raanni gartee dukkanti zulmiidha, dukkanti arrabaa, dukkanti sirbaa, dukkanti khamriidha, dukkanti gartee shirkiidha, qalbii isaanii duuchite jecha. Yooniif akkasumatti osoo hin tawbatin qalbuma dukkanooytu sanii Rabbi bira dhaqanoo maaltu isaan eeggata beektaa? Kallaa innahum an rabbihim yawma idhin lamahjuubuun. Rabbii fi arguudhaan ta'an. Thumma innahum lasaalul jahiim. Jahannam seenuudha jiraatan. Jahiima seenuu jiraatan. Rabbi najaa nu haa baasu. Akka jahiima san hin seenne, akka hamtuu keetti hin kuufne, arra wal qabannee haa deemnuu dhabee khilaa dubbiin. Conceptiin bar wal qabannee haa najaa baanudha malee wal qabannee haa lageetti haa dhumnu miti bar. Isiniin as faraarra'aa miti, as faraarra'uu miti, laa akkasii miti. Hanguma tan ta'een san gubbaan ammaan tana mee xumura irratti qabxii takkan kaasee isinii darbadhee bira dabra. Qabxii takkittiin ammaan tana isinii kaasee dabru kana naa jabeessa. Namni hedduun tokko akkam si beeyta? Arraan tana aniin kun qalbii tiyya keessa imaanni dhufee haa jennu. Yeroo qalbii tiyya kana keessa, by the way, nam tokkolleen qalbiin isaa guututti imaanaan hin guutamtu beeki. Imaanaan hin guutamtu. Yeroo hunda qalbiin isaa baatirii full. Sahaabaan akkas hin taane. Sahaabaan rasuula, warri rasuula ijaan arge, warri sagalee rasuulaa, rasuula jaallatamaa, mi'aawaa keenya san, urgaawaa keenya san, bareedaa keenya san, qulqulluu keenya san, isa Rabbi waa hundarraa walaba taasisan, hamtuu hundarraa, xurii hundarraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala qulqulleessisan, isa qofaa miti, maatii keetillee sii qulqulleessine je'een san gartee. Nabiyyii qaalii sanii wajjiin oolaati, isaa wajjiin halkan dabarsaati, isaa wajjiin Qur'aana mudaarasaa godhaatiti, rasuula Rabbiitii wajjiin oolaa, hogga rasuula biraa gabbaan qalbiin isaanii xiqqoo halalliseedha jecha. Sahaabaa keessaa gariin ka farshoo dhugut ture bar gaafas. Ka rasuulli Rabbii dhoorkaadha yaani itti himanii jiran farshoo dhuga sahaabtichi. Gara afaan fuudhanii bulu godhan beeytaa uleedhaan. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, sahaabaan tokko rasuula Rabbii bira sanamticha kana maalumaatu kanatti badaa isa godhe jeen. Sahaabaa wayii rasuula Rabbii bira dhaabbate, irraa dhaabbadhu jeen, irraa dhaabbadhu. Obboleessa kan keeti irratti shayxaanan gargaarinii jeen rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Laa tuciinu shayxaana calaa akhiikum. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam shayxaana obboleessa keessan irratti hin gargaarinaa jee. Dogongora, ee dogongora, farshoo dhuga, ee dhuga farshoo. Garuu maal jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Sahaabticha kanarraa wanti nan beeku maali? Inni kun Rabbii fi rasuula jaallachuu isaatiin beekaa jee qalbii isaa keessatti. Akka inni Rabbii fi rasuula jaallatuun irraa beekaa an. Osoo Rabbii rasuula jaallachuu baate dhufeen gara famure. Osoo Rabbii rasuula jaallachuu baate isin hin dhaggeeffattu barate. Namni hedduun if shakkaa beeki saboo an ta Rabbii keessa niin qaba, Rabbii rasuula wayin jaalladha if shakkin. If shakkin abbaa, if hin shakkin. Teessee caqasuun kee khayriidha jettee. Ati na kabajjeetii miti bara taa'u jirtu bara, jecha nan dubbadhu kana kabajjee taa'u jirtaa bara. Ati na jaallatteeti, jecha nan dubbadhu kana jaallatteetii barate. Abbaa jecha kanaa jaallatteetii bara, rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Abbaa jecha kanaa haaliqa jaallatteetii bara as taa'aa jirtu ati. Ka jecha kana jee, ka jecha kana nutti ergate Allaha jaallattee as taa'aa jirtaa barati. Waan laafaan seen kana namni hedduun mi'aa taa'ee dhaggeeffachuu kana dhabee beeki. Mi'aa silaa as taa'aniituma khayrii caqasuudha. Mi'aa as taa'anii khayrii irratti hirmaachuudha. Mi'aa jecha Rabbii dhaggeeffatanii alhamdulillah jechuudha kana dhabee beeki namni. Mi'aan isaa maal keessa jira? Sirba keessa jira mi'aan isaa. Mi'aan isaa maal keessa jira? Dhiichisa keessa jira. Hogga waan khayrii arke scrolliin dhaqqaba laala abbaa kiyya. Kanaaf as teessee dhaggeeffachuu kan kee kana waan laafessa namni gariin ni'maa keessa jiru hin beeku beeki namni hedduun tokko. الصحة تاج على رؤوس الأصحاء ولا يعرف قيمتها إلا المرضى جان. Fayyaadha jechuun mataa ummata silaa dhukkubsataniit irratti maal je'aniin gartee, guftaallee miti gartee, waan mootummaan matatti kaayyatu kana gartee, waan ittiin boonu kana jiraami, koofiyyaa mootummaadhaa kana gartee mataa gubbaa kaayatan hageeba fakkaatu kana. Kanaa je kabajaa isiidhaa immoo eenyutu beeka jennaan, kabajaa fi ulfina isii eenyu beeka jennaan, dhukkubsataa mana haakimaa ciisututu beekaa je. Kan isii ba'atee deemu immoo eenyu? Kafayyaan ganda keessa deemutu isii ba'atee deema. على رؤوس الأصحاء jee bar. ولا يعرف قيمتها إلا المرضى. Kabajaa fayyaan qabdu dhukkubsataa mana haakimaa dhaqiitii gaafadhu. Sodaa Rabbii ka ati qabdu, jaalala Rabbii ka ati qabdu, warra silaa Rabbiin itti duuche, warra islaamummaa jibbee dhiisee amantaa biraa keessa deemu jiru jira bararra. Ilmaan muslimaa لا إله إلا الله har'a dhalate, لا إله إلا الله har'a guddate, gaafa inni itti citeetuma tawbachuu dhiiseetuma dilii gubbaan dili, zinaa gubbaan zina, khamrii gubbaan khamrii, sirba gubbaan sirba, shirkii gubbaan shirkii gaafa inni heddummeesse, irreechuma dhaquu malee, zinuma dalaguu malee waan biraa keessa deemuu gaafa inni ifirraanfate, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ifirraanfachiise jecha isa. If irraanfachiiseetiti إنا لله وإنا إليه راجعون. Rabbiin bar maal jedhe beeytaa? Warra akkanaa kana, warra diin Rabbiitirraa deebi'anii karaa Rabbii lakkiisanii waan biraa keessa deeman, ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا جبر. Jiruu gartee hiraar, jiruu cinqii, jiruu dukkanooytu, jiruu rakkinaatu isaaf jira. Rakkoo jiraata, bobbahee galu rakkoo. Quraana Rabbii dhaga'uu hin danda'u. Quraana Rabbii tasgabbii sii kanna maal jechuun hin danda'u, hin danda'u, hin danda'u, hin danda'u. Wanni tasgabbii namaa kannu hundi jiruu isaa keessaa dhabameetiti booda maalitti booda aana jennaan amantaan jijjiiradha je. Maaliif jennaan Yesuus keessattan fayyaa barbaadaa. Yaa haqi, Yesuus keessaa maka fayyaan jiru. Yesuus obboleessa keenya, Yesuus si gale, obboleessa keenya inni jaalannaan, walaakin isatti Rabbi yaanii isatti amanuu keessa fayyaan hin jiru. Nabiyyi jettee isatti amanuu keessa fayyaan jira malee, nabiyyi Rabbi jettee itti amanuu keessa fayyaan jira malee. Kanaaf obboleessa keenya, obboleettiiti, qabxiin guddaan hafe jecha tawbachuu dhabuu keenyaa waa hedduu dhabaa jirra. Anaaf ati tawbachuu dhabuun eessan nu geessi? Rabbi nutti hin fedhin. Eessan nu geessi beekta? Osoo diliin heddummaatu, diliin heddummaatu, heddummaatu, bakka waaqeffannaa sanii, bakka kufriitti seenuu sanii si geessi. Walaakin gaafa immoo ati dilii daleeydarraa tawbatte, dilii daleeydarraa deebite, araarama Rabbii kan kee gaafatte, أستغفر الله وأتوب إليه jiruu tantee jeddadde, haarayoomsite, tawbaan jiruu tantee ni haarayoomsiti. Wallaahi Rabbiin suma deeffatan shakkin. Nama tokkotu sheekha keenya guddaa, sheekha ammaan tana lubbuudhaan jiran, Sheekh Saalih Alfawzaan irratti bilbilee, "Yaa sheekha keenya, diliiniin dalagaa ittiin deebi'uu je'ee eegan kakadhee boodan lama dallee deebi'ee dalagaa nin qaanfadhe jee. Ittiin deebi'uu je'eetumaan sadaffaa deebi'ee dalagaa, ittiin deebi'uu jeen afuraffaa deebi'ee dalagaa nin qaanfadhe, yaa sheekhaa," je'een, "furmaata kiyya qofa naa fidii." Ittiin beeyta, "Ayyee, jaakaa kiyya nin gorsa, furmaata naa himi," jennaan shayni maal jedhaniin? "Furmaanni kee akkatuma itti jirtu kana," jeen. Shayxaanni wanni inni barbaadu akka ati Rabbii wajjin waa takka qabdu maradhuu deemi siin jaa. Maradhuu deem, Rabbii wajjin waa takka hin qabdu siin jaa. Rabbiin kakka keetii darsa kana maal itti haajamaa miti siin jaa. Laa, Rabbiin darsa akka kiyyaa kanatti haajaman gabricha isaati. Rabbiin beeki waa isaa woonaa fi miti beeki, tawbaa keenya jaallata. Rabbiin nutti haajama gon siin jiru nu barbaade jechuun malee Rabbiin nama tokkotti illee hin haajamu, kalqaa isatti hin haajamu Rabbiin. Walaakin nu barbaada, Rabbiin nu jaallata. Maaliif jennaan والله يريد أن يتوب عليكم. Rabbiin maal barbaada? Isiniif araaramuu barbaada. Maaliif akkasin gama Rabbii deebitan? Maaliif akkasin jannata dhaaltan? San booda Rabbiin maal nun jee beeyta? ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Warri fedhinnaa lubbuu ifii hordofee isinillee fedhinnaa lubbuu keessa naquu barbaadu maal barbaada? Akka isin karaa Rabbiitirraa baatanii ittiin deebinee abdii murattanii dhiiftan barbaada jedhe. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, akka akkasitti gartee isin gartee karaa Rabbiitirraa baatanii hallayyaa buutanii hallayyaa san keessatti hin hafne, nasiihaanan akka obboleessatti naaf isiniifilleedha. Laan nasiihaan laal dura ifiif isan booda isiniifi beek. Eekaa ifi afaan kaayatanii nama afaan kaayanii miire afaan as dhiyaatu kiyyuma kanaa bara. Na cinaa jiraachuun bakka feete jiraadhu. Afaan hundarraas dhiyaatu afaanuma kiyya kanaa beek. Afaan kiyya kana kaayadheetuman san booda keessii kaaya. Nasiihaanan ifii dhaamee kee eegasiisiif dhaamu takkitti. Sunis maali? Qalbii teenya بل ران على قلوبهم san hin godhina. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام yeroo himan qalbiin ilma namaa akka zikriidhaan qulqullooytu, si galee, akka zikriidhaan dhiqamtu, xurii reefuun tana dubbanne san, wasaka reefu dubbanne san, akka isiin dilii sanirraa tawbachuudhaan qulqullooytu Rasuulli Rabbi himan. Dilii tawbadhu, deebi'i. Wallaahi wayifiin siin jedhe, tawbadhu. Maaliif jennaan diliin gaafa walitti qabdee maal jedhan? Tiruun bulte maal taati jedhan? Tiruun bullaan lafee taatii beekasii bara. Tiruun bulte lafee taatii beeki. Tiruun arra oggati ilaaltu lallaaftuudha bara. Dhiigni re'eedhaa waga naqamu bishaan dhangala'aa bara, liquid akkasuma kam osuma ilaaltutti iftaa yoo deebitee ilaalte dhiiga san dhagaadha, dhiigni dhagaa. Xiyyitiin urtu kanatti xiyyitii itti gallakkifte ureedda kan baha beek, xiyyitiin. Waan biraa fakkaate, dhagaadha jecha dhiigni san. Tiruun kaleessa lallaafaa ture boru maal ta'a? Dhagaa ta'ee si eega jecha. Diliinis akkasi. Diliin ati irraan tana daleedee kaatee osoo irraan tawbatin tuffattee dhiiste boru waan biraa dhalaa si eedi la. Humna baasaa si eedi. Dilii tana booda osuma jettu waan jaan dhageenye, qoree xixiqqoo tana jedhan. Qoree xixiqqoo tana gaafa dura dhaaban buqaasullee nama dhibduu beeki. Qoree xixiqqoo namoonni beektaniin si'a. Kara dirree dhawaadhaa tana sirri jirti qoreen tun, buskut faranjii jenneetiti. Gaafa xixiqqoodha akkuma buqqaasaa deemna, gaafa ijoolleetti illee isin xixiqqoo taate akkumatti harkuma takkaan buqqaasaa deemna. Qoreen san gaafa guddatte waan si ajaa'ibu, buskut faranjii san namaatutu dhufee maashinaan ciran, maashinaan baala isaa ofirraa eegaa gabbuusan baala isaa. Mukni qoreedhaa gaafa daa'imaa buqqaasuudhaaf laaftuu beeki. Gaafa guddatee saaree hidda baasee jirma baasee dhaabbate immoo buqqaasuuf ni jabaata. Dilii ta'e hanga inni jirma si keessa baafatu hin eeggatin. Dilii ta'e si keessatti hanga jirmaa'utti hin eeggatin. Isumaa qacaleedhaa san, isumaa qacacaa san achumatti isaan bisi. Achumatti lubbuu isaa irraa gabaabsi jecha. Diliin akkas haajamti. Akkasitti gartee hubadhaan isiniin jaa obboleeyyan. Kana wanni jiruu nama gartee wal hubate Rabbi nu haa taasisu. Jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Hangana isiniin jaa har'aan tana. Asirratti goolabadhe. Yeroo biraa bal'inaan basaffiu walitti deebinee Rabbi jee. Bakka takka irraa na yayyaamaa jiran waan taateef achumaanuu dhaamsa kiyyallee fixadhe. Ramadaanaaf ammoo tawbannee Ramadaana haa eeggannu. Nama tawbatee gama Rabbii isaa deebi'ee, Rabbilleen isa qeebale, Rabbilleen isa jaallate, Rabbilleen isa milkeeyse, Rabbilleen bakka isaa kanne, nama akkasii Rabbi nu haa taasisu. Fakam min ma'ruufin fil ardi majhuulin fis samaa wa kam min majhuulin fil ardi ma'ruufin fis samaa jedhan. Gabrottan Rabbii warra gama Rabbii deebi'ee tawbate kana keeysaa, wa kam min majhuulin fil ardi, meeqaatami namni duniyaa tana gubbatti wallaalamaadha, ka gaafa Rabbi bira dhaqe immoo gartee sadarkaan isaa guddaa, gaafa Rabbi bira dhaqe immoo bakka guddaa qabu jecha. Duniyaa tana gubbatti gartee ilmi namaa itti koflaa, qubatti laataa, itti qishnaa godhaa, Rabbi dura gaafa dhaqe immoo kabajaan isaa kabajaa kabajaa oliiti jecha. Gaaf tokko dhaggeeffadhaa mee obboleeyyan kiyya, waan akkanaa kana waan gartee zamana keenya kana keessa hedduu waan argaa jiruuf jecha. Gaaf tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaanii keessaa, reefuu isin himeetin ture. Sahaabonni Rasuulaa hundi isaanii sahaabaa ajaa'ibaati. Sahaabaa Rasuula akka malee jaallattu. Sahaabaa Rabbi jaallattu. Sahaabaa khayrii jaallattu. Hamtuurraa wal dhorkan, toltutti wal ajajan. Irra caalaa ummataati jecha. Khayru naasi qarni thumma alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum, irra caalaa ummataati. Sani sahaabota keessaa sahaabaan tokko maqaa isaa gartee Mucawwaz jedhaniini. Mucawwaz sun, la, Maa'iz jedhaniin. Maa'iz sun radiyallahu anhu, Rabbi isarraa haa jaallatu, dogongore, dogongora hin taane keessa seene. Dogongora faahishaa wa'ii keessa bu'e. Dogongora keessa bu'e kana Rasuula Rabbiititti dhufee himatee, "Yaa Rasuulallah, xahhirnii mina zinaa, yaa Rasuula Rabbii, badiin hojjedhe, na qulqulleessi," jeen. Rasuulli Rabbii irraa garagalan akka inni dhaqee kophaa ifitti tawbatee gama Rabbii deebi'uuf jecha. Hin barbaanne. Maa'iz kun gama Rabbii deebi'ee tawbachuun qofti isaa gahuu dide, garaan qabbanaa'uu dide. Rasuula Rabbii bira shir je'ee lamada deebi'ee dhufee. Riwaayaa biraa keessatti guyyaa lammaffaadhaa Rasuula Rabbii bira deebi'ee dhufee, "Yaa Rasuula Rabbii, na qulqulleessi," je'een, "zinaan dalagee jira." In sagaggaale. Ummanni kun beeki, ummata caccaalaadhaa beeki, ummata kabajaa qabuu beeki, ummata kabajaa qabuu beeki, ummata jajjabaadhaa beeki. Ilma namaati immoo, ilma namaa eegatee nama dogongora. Akkasitti Maa'iz kun gartee Rasuula Rabbii biratti alayhi salaatu wassalaam deddeebi'ee, "Yaa Rasuula Rabbii, na qulqulleessii," jedhe. Yeroo kana Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam eega dideegaa wanni godhan hin jiru jedheen. Rasuulli Rabbii hukmii rajmiidhaatti murteessan, akka dhagaadhaan dhahamee ajjeefamu fedhinnaa fiitiin murteeffate. Inninis akka dhagaadhaan dhahamee ajjeefamu murtiin itti kenname jecha. Yeroo murtiin itti kenname murtii sanatti gammadee, "Rabbi biran dhaqaa jira, Rabbii naaf araarame bira," jee gammadee. Inni akkasitti Maa'iz kun dhagaadhaan dhawamee ajjeefame jecha. Achi booda Gumeysaa ja'anii ta isaa wajjin badii tana hojjette, dogongora kana keessa seente, isiin dhuftee Rasuulatti himte. Akka tasaa tahee garaa godhattee jirti. Hanga isiin ilmoo dhaltu eeganii, eega isiin ilmoo dhalte booda, eega isiin ilmoollee gartee harma isiidhaa guusiste booda, Rasuulli Rabbi akka isiin ajjeeftu irra murteessan. Fedhinnaa isiiti dhuftee himattee jecha. Irra murteessanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam as bahaa hin jenne beeki. Ta isaa wajjin dalee dimee isa jirti hin gaafanne beeki. Rasuulli hin qoqqoranne beeki, hin fafattashnee beeki. Ifii dhuftee himte immoo, yeroo isin ifii dhuftee himte gaafni godhan hin jiru, irruma dhaabuudha. Haddiidha, haddii irratti dhaaban. Yeroo haddii irratti dhaaban kana dhagaadhaan yeroo tuman san dhiigni isii namarratti faca'ee jedhan. Yeroo kana sahaabota keessaa namni gariin maal je'ee? "Dhiiga dilooytuu sanittu bar narra faca'ee," jeeyyan. Isii dilooytuu san, isii san bar dhiigni isii narra faca'ee je'ee haasawe. Yeroo akkas je'ee haasawe Rasuula Rabbii bira dubbiin tun geeyse. Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam yeroo waan kana dhagahan akka malitti aaraniititi maal ja'an ja'ani Rasuuli Rabbii? "Yaa jara keenya, isiin tun tawbaan isiin tawbatte, wallaahi taabat tawbatan, tawbaan isiin tawbatte tawbaa osoo gartee ummata Madiinaa kana guutuudhaaf hirame Madiina guutuu jannata galchuu danda'u. Sii gale? Madiina guutuudhaaf araarama Rabbii fiduu danda'u. Tawbaa akkasii tawbatteetiti, quba qabaadhaa," jeen. Gabrittii Rabbi qulqulluudha isiin. Namni tokko gaafa dilii dalage dilaawaadha. Gaafa gama Rabbii deebi'e immoo tawbataadha. Dhume, khalaas. Faayilli gabricha Rabbiitii fi Rabbi jidduu jiru Rabbii fi gabricha jidduu qofa. Rabbiitti tawbanne ee dhume, khalaas, faayilli isaa. Khalaas. Galmeen Rabbii dhumte, walitti deebi'u jecha, masgabni dhume. Kanaaf wanni obboleeyyan kiyyaan jedhu, nama wahii beeyta ati, nama farshoo dhuguu ture. Farshoo dhuguu isaa san isan eeybeeysin. Nama wahii beeyta ka zinaa dalaguu ture. Zinaa san isan eeybeeysin. Nama wahii beeyta ka sakkabni irra kaayame. Sakkaba saniin isan eeybeeysin. Akkasitti hubadhun siin ja'a. Kana wanni isin jechuu dhufe, Rabbi gartee nuti kanallee nuuf haa araaramu. Obboleessa kiyya jaaka anillee baheetiin jira, kalas xumuradheetan jira. Kanuman isiniin ja'a, nama follow gootan firraa eegaa. Nama hordoftan firraa eegaa. Gogaa laal, wanni shootti isin gootee gartee shubbisni wayii hogga dhufte ijaan akka laalan san numa jiru, sanillee numa tawbatanii beek. Scroll godhaniititti "Astaghfirullah alazim" jedhanii, "Yaa Rabbi, naaf araarami, allaalee laaluu barbaadeetii miti," akkaawuntii san block firraa godhaa dabran jecha. Akkasi dubbiin Rabbi. Akkaawuntii san block godhuun gaa beeki dirqama. Maaliif jennaan ittiin deebi'uun akkaawuntii san block godhuudhaa beeki. Akkaawuntii gartee waan akkasii galakkisu san firraa block godhuu ittiin deebi'uudha. Rabbi nuuf haa araaramu, dilii teenya Rabbi nuuf haa dhiisu. Rabbi khayrii walitti nuuf haa qabu, toltuu hunda gartee Rabbi gartee nu biratti asaa guuru. Hamtuu waan taate immoo hamtuu gartee namarraa nutti as deema, hamtuu gartee shayxanarraa nutti as deema, hamtuu gartee gama adda addaatiin nutti as deema. Rabbi nurraa haa qabu. Nutii kana nama milkaa'e, namati ka Rabbii keessa jiraate Rabbi nu haa taasisu. Rabbi jechan isin jaaladha. Nama haqa dubbatee haqa sana irratti gartee Rabbi qunname Rabbi nu haa godhu. Nama haqa dubbatee khayrii dubbatee khayrii dabarfatee khayrii dubbatee fi haqa dubbate sana irratti Rabbi qunname Rabbi nu haa godhu. Nama haqa beeku dhiisee soba dubbate Rabbi nu hin taasisin. Rabbi isin irraa haa jaallatu. Rabbi jechan isin jaaladha. Bakka jirtanitti gartee nagaya naa taha. An nama sirbu follow hin godhu, yoo na godhan hin deebisu. Baarakallahu fiik, hin godhini, nillee hin deebisin. Nillee hin deebisin. Namnummaan nama sirbu namarra goobisee nama follow namaa deebisu. Hin deebisina. Kalman isinin jaa, baarakallahu fiikum. Warri sirbitan yoo as jala teessanii na dhaggeeffachaa jirtan, sirba dhiisaa jechuumaa fi isinillee nama sirbu kabiraa follow hin godhina, ifiifis sirba san dhaaba. Baarakallahu fiikum. Kanuman isinii dhaama. Xumuradheen jira. Rabbi isinirraa haa jaallatu. Nagayaan naa tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.